walaleessaa ta'uufan baay'ee tattaafadha. Akkam nagaa jirtu bagattiin singa'e nagaan singaafadha. Baqqalaa fi gammachuu geexee fi balchaan illee nagaallee singaafachuun hin beeka waan kaanillee. Dheeraan mataa qiciicaa gabaabaan mataa quraa kolfuun illee dhorkaadha yeroodhaaf as naa tura. Saati keenya eegnee bottii waliin reemnee baga nagaan dhuftanii warri dhuufee hin beekne. Shallamaan dheeraa kana gammachuun gabaabaa gulgullee baga nagaan agdanii warri goodaatti gullee. Warri likkiin barattanii barumsaan milkooftanii warri goodaatti gabbaaftanii mukatti fincooftanii egaa hundi keessanii baga nagaan ayyaana Faasigaa geessanii. Warri goodaatti hagee goodaatti fincaa'u kanaan booda mana fincaanii ofirra gadaa taa'u qulqullinni magaalaas kanaani kan milkaa'u. Inni kaan shan nyaata dhaqee too xibsii oola. Inni kaan ganamaan sanbarii ofitti hacoola. Ani immoo paastaa tokko yoo ta'u nyaatiin oola. Baqqalaa fi gammachuu geexee fi baqqaluu warri jaartii qabdan illee qorrisin waxalu. Warri jaartii hin qabne immoo wal fudhatee haa galu. Guyyaa argate goodaadhaa shaqqalu. Dhiirri soo nagaan qabu kan harma isaanii qabu sin jaaladha qashtii koo jedhee itti mammaaka. Gaafa guyyaa lammataa wajjin taa'ee alaaka. Gaafa torban tokko qaata irraa dheense kan biraa barbaacha deema jolii gadee qeense. Tokko faana deema tokko mana kaa'ee maali kun firdamaan akka abbaa caa'ee. Yaa warra dubaraa isin jajuu koomee miti isin gootu warra dhiiraa koomenti. Jaalalli hin jiru isin jechuu koomee miti anumtuun dhiitota gadhee bareedduu. Warri dubaraa soo sin jaaladha jettee dhiiraafis kan duutu silaa dubbummaan keessa waggaa torban guutu. Shurrubbaadha jetta wiiggii ofitti hiite shallamaa meemiti nama biraa miti ofuma meemite. Maa waaqan sodaattuu kan si uume rabbi maalumaaf taphatta akka waatii jabbi. Filannoo jiruu kee hin dagatiin beeki jireenya kee galgalaa akkan irraanfanne beeki. Walaloo kiyya kanas warri dhageessanii baga ayyaana Faasigaa nagaadhaan geessanii baay'ee galatooma.